Muuziqaan haraami moo haraamii miti? Waan tana nabiin rabbii too maal je'eeti dubbatee, ergamaan Allaha maal je'ee dubbatee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal je'ee akka dubbatee waliin khallaallu tahaa jechuudha. Haawaa fi Aadam jannatuma Rabbiin samii keessatti uume san keessa jiraachuu turan moo moo jannata biraati waan je'uus irraa dubbanna. Maal qaba yoon itti kaaye? Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota YouTube Hamzaa Sheekh Jaabir. Bakkuma jirtanitti salaamanni keenya isin haa ga'u. Warri soomana jirtan soomanni keessan isiniif haa qeebalamu. Warri nyaachaa jirtan nyaanni keessan isiniif haa barakatu, ka barakaa kaasifaa isiniif haa ta'u. Jechaa wanni niin eegaluu barbaadu prograama haaraa tokkoon eegaluu barbaade. Prograamni kun prograama akkamii? Prograama Dukkansaaq jedha maqaan isaa. Dukkansaaq. Dukkansaaq jechuu prograama keenya ka Dukkansaaq arra mata dureen teenya tan nuti qabannee dhufne dhugumatti Haawaatu Aadam jannataa baase namootan hedduu akkanatti beekuutu jira. Prograamni keenya katti aanu prograamni keenya kun haga gartee waan namarraa waliin laaqame hunda adda baafnu jalaa nafnu isinis koomentii jalatti naa barreessaa. Kan ka fuulduraa insha Allahu ta'ala prograama keenya ka fuulduraa keessatti wanni irraa haasa'u teenyu dhugumatti muuziqaan haraami. Dhugumatti muuziqaan qililiw qililiw dhindhindhin jedhu kun haraami waan jedhu irraa hin dubbachuu ta'a namootan hedduu ka hoggaanii fi Hamzaa Sheekh Jaabir nashiidaa muuziqaa dalaga'ee gadhiisee aboo haraamii maa waan akkanaa dalayda jedhuutu jira. Haa taatu haraami jechaa dhageeffatee dhufee anatti himee jechuudha. Okay, fuulduratti insha Allahu ta'ala muuziqaan haraami moo halaali waan jedhu irraayis dubbachuuf hin ta'a. Prograamni keenya ka arraan tanaa ammoo waa'ee dhalaan amantii Islaamaa keessatti dhugumatti akka amma nuti ilaalaa jirru kana moo kanaa olii waan jedhu irraa hin dubbachuuf fadha. Namootan garigariitti yaadan maal jedhanii yaadan haawaatutu oduulee takka takkaa jira oduu sheekoo sheekoo oduu sheekoo sheekoo akkam yoo kanaan jettu taate haawaatu Aadamitti waswaasee sheeyxaanni meenuma dhageeti. Oduun tun haga ammaan tanaa jirti akka diinii qabatee namni akka amantii qabatanii hatta hoggaa gaafii wal gaafatanillee haawa dallee maarree cabsitee dallee. There is no way bro, wanni kanaan jiru. Dallee maal maal dallee maal cabsite? Eenyu dallee isaan dura addunyaarra dhufee uruu wanni godhee ijaarrate? Dallee bar nama uumama beekutti yaammata. Oduulee akkana kanaa takkaatu jira. Haawaa Aadamitti hinaafteetiti sheeyxaanni isii yaamee bishaan keessatti of agarsiisee akkasitti kunoo isiisan jaalataa je'eeni isiin mee naa kakadhu muka kana nyaadhu kana kan. Oduu asaaxiira asaaxiira jechuun sheekoo sheekoo gaafa duri jechuudha. Haawarra maqaa kaayan. Haawarra maqaa kaayan haawaatu Aadam jannataa baasee dhalaatu Aadam jannataa baasee jedhanii. Tun oduu kijibaati. Oduu kijibaati. Haawa osoo hin ta'in responsibility dirqamummaa jannataa irraa bahuudhaa Aadamiitu fudhata itti fudhata fudhata Aadamiitu qabaa jechuudha itti gaafatame jechuu barbaadeeti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala eeguma Haawaa fi Aadam uume Haawaas jaartii isaatis isaaf uumee deema jannata seenaa jedhe. Osoo Haawaa fi Aadam hin uumin Allah subhaanahu wa ta'ala maal je'een? Inni jaacilun fil ardi khaliifa. Godhachuufin ta'a. Godhachuufin jiraadha. Dachii tana keessatti bakka bu'aa dachii keessattiin bakka bu'aa godhachuu jiraadha je'een maleekan. وقال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. ربيت ملائكة جابر أني يا ملائكاتي دتشي خيستين bakka bu'aa godhachuu jiraadha. Bakka bu'aa jechuun bakka rabbii bakka buuta jechuun irra guddaan namaa akkana fahame. Bakka rabbii bakka buuta jechuu osoo hin tahin nu dura nama kana dura jechuudha. Bashar ilma namaa kana dura jinniitu dachii irra jiraachuu ture. Jinniin tun rabbii wanni isaan uumeef akka isa gabbaraniif. Hoggaa isaan rabbi gabbaruu dhiisanii kashlabbummaa baalagummaa seenanii walgatu seenan booda rabbi subhaanahu wa ta'aala jundii isaa ta ajaa'ibaa ergee isaan dachii irraa fixee akkasitti gartee warri mu'mintootaatiis hafee rabbi subhaanahu wa ta'aala warra na gabbaruun dachii keessatti bakka buufadha jee malee bakka tiyya bakka naa bu'an hin jenne bakka rabbii dachii buutee jechuu miti jechuudha. Khaliifaa rabbiiti jechuun gabbartii keessatti rabbiin warra isa gabbaru nu dura qabaachuu ture, warra dachii tana bareechu nu dura qabaachuu ture, nuti akka dachii isaan dachii tana bareechinuu fi akka gartee rabbii keenya gabbarru rabbi subhaanahu wa ta'aala bakka nu buusee jechuudha. Okay, eega Allah subhaanahu wa ta'aala Aadamii fi Haawa uume uumee jannata seenaa jee maleekaa ajaje rabbiitu ajaja maleekaa ajajee akka maleekaan Aadamiif sujuddu godhe salaamtaa akka dhaabaniif jechuudha. وقلنا يا آدم اسكن وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. يا آدم سيفتكتين تديما جنة قبدا وكلا منها نيادا رغدا بلنا حيث شئتما بكما بربادن الرا بلنا جي الرب سبحانه وتعالى حيث شئتما بكما فيتن الرا ولا تقربا هندياتنا جئين هذه الشجرة muka kanatti hin dhiyaatinaa jeen gariin namaa immoo maal ja'a mukni san muka jimaati mar eesh fiikum yaa habaayibii waan rabbiin ifiifuu irraa use maaltu muka jimaati muka rummaanaati muka maarreeti wanni namaan geen jirtu jechuudha. Walaa taqrabaa je'een hin dhiyaatina haadhihi shajarata muka kanatti fatakuunaa ni taatan min azzaalimiin warra zaalimtoota irraa taatanii fa'azallahuma shayxaanu ni mucucaachise shayxaanni laal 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 fatakuunaa jechuun ni taatan isin lachuu fatakuunaa jechuun isii qofaa miti ni taatan isin lachuu min azzaalimiin warra zaalimtoota irraa fa'azallahumaa nama lama baana ni mucucaachise isaan lachuu الشيطان شيطاني عنها جنة الرا فأخرجهما نباس مما كان فيه خبجا في جاللا في نجين جنة خيسة جراجة درنسن خيسة إسام باس الله وقلنا اهبطوا ديما بؤا جنين بعدكم قرين خيسة لبعد قريدا عدو عدويدا إيه ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين دبدتشي تنرتي qubsumaatu isiniif tahe haga yeroo murtoytuu taate takkaaf jedhe rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fatalaqaa aadamu hunoo laal amma bakka tanatti responsibiliitii reefu haawaatu jannataa aadam baase jenne san akka haawa jannatarraa aadam hin baasinii badiin isaan lachuu qaban responsibiliitii akka aadam fudhatu dhageeffadhu. Fatalaqaa aadamu min rabbihi فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. فتلقى نقلنا من آدم آدم من ربه ربي إسارة كلمات جتشوتا رب ما تجتشوتا خنا إساف خني أكني توبة يسوغد فتاب عليه رب توبة دي بإيف إنه الله كن هو اسم التواب الرحيم خغرتي نما أرارمو خرحمة الرحيم نما تهججو Rahmata kan namaa godhu. Akkasitti responsibility badii isaa Aadam fudhate. Haawaatu jannata Aadam baase jechuun balaaxaadha. Isaan lachuu waliin bahan badii dalaganii. Qulna ihbituu jamii'an fa immaa ya'tiyannakum minnii hudan. Aboo deemaa ganda raahaa kana keessaa bahaa je'een Rabbii je'anii bar. Fa immaa ya'tiyannakum yoo isin dhufe minnii narraa hudan qajeelloon faman tabi'a namni jala deeme hudaaya qajeelloo tiyya san jala falaa khawfun alayhim. Firaachaa illee hubbatum jechuudha. Hin sodaatu jechuudha. Walaa hum yaxzanuun. Ni isin irraaran fuuldura jahannam seenna je'anii. Walladhiina kafaruu warroowwan ammoo kana didee dhoyse wakadhabuu dhoysan bi'aayaatinaa aayatowwan keenya aayata hoggaa je'an kun aayatul manzuurii fi aayatul maqruu'ii jira. Aayata qara'amuu fi aayata ijaan argamu. والذين إسانوا كذبوا خجبسيس كفروا خفرا وكذبوا خجبسيسا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون جرب سبحانه وتعالى. والرعاية وان كان يسن خجبسيسة والرجاء ما أبد الدائم خيس جراتني جي. سورة البقرة آية صدوم سقل آية صدوم شن رانغو صدوم سقل وقلنا يا آدم اسكن قفل جنين أنت وزوجك سيفي حاتمنا خيتي الجنة جنة ربي جاني بيخ فكلا نيادا من حيث شئتم بكفيت من حيث شئتما بكفيت نرى ولا تقربا هندياتنا هذه شجرة مخخنتي فتكون من الظالمين جئين. أما سورة الأعراف بيخ فتكون من الظالمين. إيه ربي سبحانه وتعالى أكن جئين جتشو سورة الأعراف خيستي فوسوس لهما أمان بكتو سني سيدو فقا شيطاني هاوان دفه هاوان أبا من خيتي هي إسيسان جالتا بشان كيستي هاوا غرسيسة إسيسان جالتا ميدي مي مخربين نياتنا إسنين جيسا نياتشسي خخاتشيسي دبي جامتو تكاجرة نو انجرتو أني كسي فوسوس لهما إسالة تشوتو نوسواسي الشيطان شيطاني ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وان غرتي رب سبحانه وتعالى جنة خيستي إسان فاي فايسا إرا درب بخبجا وجين كاني إساني إساني ملسوف وقال ما نهاكما نجئين إسان لچوتون جچا جرا بيخ كما جچونتون إسان لچيتون نجئ ربكما ربين كيسن هذه الشجرة مخخنا واسن أوركن ربين كيسن وان تكاف مالي إلا يو تاتي مالي يو مخخنا نياتنا كان تاتن جتشو بيخي أن تكونا ملكين بو ملائكة لما تاتن ملائكة جتشون درجة قدو بربادو أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين تكا هو ورا جنة خنا خيستي وارو تاتن جي يو مخخنا نياتن تناف ربين نياتنا إسنين جي إسالة چوبانا بيخي غاما هاواتو كستي بشان كيسا الشيطان هاوا غرسيسي هاوا هنافتي آدم انتلتنا جالت جتيني آدم ديتي مخنا چفتي جتي جامسان هنجرو خجبا خنا لغي فلو أو تكون من الخالدين تكا هو ورا أبد الدائم جنة خنا خيس الجراتو تعتني تناف ربي مخنياتنا إسنين جئ هقا جئين وقاسمهما نخا خطيف قا شيطان آمتي والله تناف سنكنا إسنين جئ ربي جئيني إني لكما شيطان جانبيخ إني لكما لمن الناصحين أبو أنتلتوني سنيا دايه هاي akkamitti isin rabbiin akkanatti isin dhorka waan kana yooni fi kana nyaattan bar maleekaa lama takkaahuu gartee warra as keeysatti waaruu taatanii sii galee inni lakuma lamina naasixiin ani nasiixaan isinii dhaama nyaadhaa muka kana fadallahumaa ni qajeelche biguruurin dhagay isaan dagee isaan qajeelche haawaa fi aadamuu isaan dageeti isaan qajeelche deemaa nyaadhaa je'eeni falammaa zaaqaa hogguma dhandhaman muka san muka rabbiin nyaatinaa reefu isaaniin je'esa walaa taqrabaa jeeni barittuun dhiyaatinaa jeeni ittiin dhiyaatinaa jechuun isii cinaan dhaabbatinaa jechuu osoo hin ta'in Inumaahuu yaadinaa nyaachuudhaaf dhiiroo akkam akkam jejjettee rabbi nu dhoorke jechuu san inumaahuu yaadinaa je'een. Falammaa zaaqaa hogguma dhandhamanii je'e rabbi subhaanahu wa ta'aala. Dhagaye dhagaye dhagaye. Falammaa zaaqaa hogguma dhandhamanii ashajarata muka san badat lahumaa saw'aatuhumaa. Aboo wanni duraan isaanirraa dhokate qaanyiin isaanii aluma dirgim gad jette dhe. Ee laal laal laal. Waxafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Huccun jannataa ta isaan duraan firraa qaban san bir jettee irraa utaalte. Wanaadaahumaa rabbuhumaa yeroo kana rabbi lallabee isaan yaame. Wanaadaahumaa rabbuhumaa rabbiitu lallabee isaan yaame. Alam anhakumaa aboo ani isin hin dhorkine. An tilkuma shajarati muka kana nyaatinaa isiniin hin jenne jee rabbi subhaanahu wa ta'aala. وأقول لكما إسنيني سنجنة إن الشيطان لكما شيطان نخن إسنيف عدو مبين أدوي فبات إسنين جنة يجي ربي جاني بر أبون سنين من مخ خنا سنياتنا شيطان نخن إس أدوي فبات في الرأي جاي إسنين من جاء رب سبحانه. قال أما جاءن قال نجأن إسالتشوت حاوى كفر بدي خاون نجرت قال نجأن ربنا يا ربي خينيا ظلمنا أنفسنا لبوتين ظلمنا وإن لم تغفر لنا يونوف أرارمنا وترحمنا رحمة نوف قون لنكونن من الخاسرين والرخصار الراتانا هاجا لساني جابيخ إيه أما ربي قام لساني جئ دبي ترى دراسة يادلو جنة خيستي أزون تهين أكدت شيرتي بكبؤة تهنيفين إسان أميجي درانو. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. ديما بهاجين جنة الرا قرين كيسن قريف أدوي دا لبما توصيف أدوي شيطانا في هوا في آدم ولف أدوي. إيه قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو أبو قرين كيسن قريف أدوي دا ديما با ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. haga yeroo murtaawee takka dachii irratti jiraachuuf teessanii je'een qananii gabaabdu takka wajji. Qaala fiihaa tahyuun wa fiihaa tamuutuun wa minhaa tukhrajuun. Aboo isuma keessatti jiraattanii isuma keessatti duutanii isuma keessaa baafamtanii je'en Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum لباسا يواري سوآتكما وريشا. رب سبحانه وتعالى أكس سانين جئ الله سبحانه وتعالى. شوف هاواتو آدمي وسواسه ماري قولي أكنا قولي هاسو بلات عليك هاسو أكسين من دقينا وانا كان كان هدو تكاجرة هدو تكتغرتين مني والخيس لاكتي أبوليا خنان إن شاء الله تعالى إفادة سني باسو داف أغان دنده تتافدا أكيس النور تنبدين كبا. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم لا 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 لا. فوسوس إليه شيطان درو آدم التولفه هاوتن دفنه. فوسوس إليه الشيطان نجئين قال يا آدم هل أدلك ميسك أجيلتو على شجرة الخلد مخا أبد الدائم سجود جنة خيسا كم باني سجود وملك لا يبلى موتم ما هن أمنيس مخصي خنتو تنافي هاي إلمنا ما موتم ما جالت إلمنا ما موتم ما فدا إلمنا ما موتم ما جالت ونني ججبوف تنايتشو تانا لا لا كنجي فوسوس له فوسوس إليه شيطان توسوس آدم أتيم بانا لما ديرا خهوا جنة وباس جتي أفان قوتتي دبت هاوا جنة سنبافني أبا تعلموا قبل أن تتكلموا أظني فين دبا ندورا وبردا. فوسوس إليه جما إساتي وسواس قول الشيطان شيطاني يا آدم يا آدم جئن هل أدلك ميسك أجلتو إيه على شجرة الخلد مخيو إسينيا تأتي أبد الدائم جنة الراهن باني وملك لا يبلى موتم ما هنديم نسخة أركتو إلمنا ما موتم ما جالتشون تنام بيك كما جتشو تناف obboleessa kiyya obboleettitii wanni nin sii dhaamu oduu takka takkaa jira oduu ilma namaa tana keessa facaatee addunyaa tana keessa facaatee maal maal jettee namni kun ittiin gartee Wali kijibaa jiru. Insha Allahu ta'ala tana qofaa miti wanni nuti irraa dubbannu. Ammaas yoo Rabbi fadhee, Haawaa fi Aadam jannatuma Rabbiin samii keessatti uume san keessa jiraachuu turan moo jannata biraati waan jedhus irraa dubbanna. Maal qaba yoon itti kaaye? Tanaaf viidiyoo tana like, komantii tuquu hin dagatin. Waliigalee viidiyoo tana like, komantii tuquu hin dagatin. Viidiyoo tana like, komantii tuquu hin dagatin. Yaada kee gama jalaatti naa kaa'uu hin dagatin. Insha Allahu ta'ala proogiraama keenya kana akkaatee hordoftu abdiin qaba. Waan kana insha Allah diin fixaa. Haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbukum fillah, rabbii jechaan isin jaaladha. Gariin keessan ammoo rifeensa kana maaliif hin cirree warri jettaniis numa jira, beeyta. Tanaaf obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, akka ati na hordoftu abdiin qaba. Akka ati barnoota guddaa irraa fudhattus abdiin qaba. Namoota garii garii kan seenaa hin taanee fi waan kijibaa uummata islaamaa keessa facaasaniitu jira. Sheeko sheekoon akkanaa tun nama hedduu keessa facaatee jirti. Sheeko sheekoo akkanaa tan akka uummata keenya keessa hin facaane godhuudhaaf Hamzaa Sheekh Jaabir marxifatee as ba'ee jira. أحبكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.